Sumayyaan Zaidoodhaan morkadhaa istiidiyoo banachuun qabaa jettee jirti jechuudha. Anis akka nama tokko iyyuu jette. Anis akka nama tokko biiroo qabaachuun qabaa. Nama tokko kan hin jedheef immoo maqaa namaa dhadhee rakkise fakkaata. Akkasumatti maqaa namaa hin dha'u. Sinii galaa. Kana boodaanis biiroon qaban jedha. Akka yeroo hundumaa akkasitti na ilaaltanis hin dabbarre immoo akka humna kootti backgroundii bareedduu sun hojjetadha. Istiidiyoon hojjetadha. Biiroon qaban jedhaanis. Wambarii korrammoo akka barbaade naanna'an sinfaanaasaa tashkarakkaraa sinfaanaasaa. Garuu wambarii kana tonani nagade narraa bittuu yuutuun daldala jedhe narraa bittuu lal naafi wal'aanso orobasmaa. Barqixxee hojjenna barnaa fi faana qixxeedhuma hojjechaa oola. Hojii mana keessaa hundumaa viidiyoo dabalattee sin garuu laayikii gochuu qabdu malee jechuudha. Na ito bukkeedhaanii bukkee yuutuubiitti immoo qodaa kana meeshaa kana daldala hojjedhee fiffideetiin narraa bittuu iyyuu akka Itoophiyaatti birrii 700 natti fakkaataa jette. Naante wambarichi wuddiidha jechuudha. 700 akka birrii Itoophiyaatti jette ka wuddiidha jechuudha. Tiktookaroonni xaqilaalaan ko qabu bar. Tiktookaroonni hundi isaanii qaqqabu mitiira. Isaan garuu doolaariidhaan bitatu maal rakkoo qaba rakkaasa isaanii. Doolaariidhaan bitatu. Garuu birrii 700 jechuun ko baay'eedha Itoophiyaa keessatti. Warra jechuun Itoophiyaa keessatti baay'eedha toontaane warra Itoophiyaatti baay'eedha. Saafidu 700 isaa. Na sonarraa bibbittanillee nan daldalaa jettee nagaa isiniif haa ta'u kabajamtoota hordoftoota akkam jirtu nagaa keessanii annagaa koo galata waaqaa ta'uu baga jiraattan baga har'a geessanii egaa viidiyoo Sumayyaa Sasila irraa hafe kan yaadadhe amma irra deebi'es ilaale isin biraan ga'an jira. Isheen koo daqiiqaa 19 odeessite baay'ee haasaa turte. Ani ndaam keessaan dhiise malee isinitti ani maamma garuu tokkoon jechuudha. Na gaafa darbee gaafa mucaa koo fudhadhe sana naa fidde haati manaa Anwaarii Jamiilaan hin rafti turte. Raftuudhuma ishii natti kennite. Anis immoo baay'ee nannahee amma isheen kaatee ilaaleenii natti sirriitti ilaaluttu sardamaan ture. Baay'ee tokko rifadhee sardamaan ture maal taate jedhee. Viidiyoo yookaan haasee xumuree Umar Faati. Ani haasawuu hin dandeenye nan deeme. Ani haasee xumurellee isaaniidha. Obboleetti haadha mana Anwaar sana immoo maqaan ishee maqaa lama qabdi. Maqaan ishee Qaal yookaan Hayaatidha. Qaal yookaan Hayaat. Na yeroo isheen ishee jechuudha. Akka inni dhufee miila keetti kufee dhiifama si gaafatee si fudhatutti hin godhaa. Ani Sumayyaanii gadhiisuun Anwaariin dhiifama ofee miila keeratti kufee dhiifama si gaafatee si fudhata. Jettee ati immoo holmaa guddaa naa oolte holmaatii naa oolte ndaama kanaan olidha. Sababa ati mucaanaa fiddee sababa kanaaniyyuu Anwaari sitti aaree si reebee si ari'ee. Gatii anaa kaffaltee. So YouTube si kennuun qaba. YouTube tirfii waan hin qabuu fi YouTube tokko si kennuun qaba. Atillee achirratti waan barbaadde haasofta. Asirratti illee haasa'uu hin barbaanne malee garuu hin barbaanne gaafa Anwaar dhufee mucaan harkaa fudhatellee ani viidiyoo waraabuufis hin qophoofne ture qophaa'aniti ani. Mucaa kiyyaa osoo hin qophaa'in gaafa sana jechuudha osoo yooma wayiif jedheenii ammallee viidiyoo YouTube irratti waraabaa jira itti yeroo darbeyyuu osoo akkasuma waan tokko viidiyoolee waraabeera ta'e xuruu ture gaafa sana garuu ani ittiin qophoofnes yaa'u waraabuunis hin barbaachisu jedhee madhiise amma garuu waan ta'u hin beekamu waan ta'eef jedhee kun viidiyoo kanallee asitti waraabaa jira. YouTube kenneefiitiin jira jettee jechuudha.
Inna Sumayyaanii akkasitti jirti jechuudha. Amma isheen of ijaaruutti jirti jechuudha. Kun amma bakka eessayyuu hin deemtu jechuudha. Istiidiyoo uummachuu fi biiroo qabdi isheenis. Jireenya mataa ishee sirreeffachaa jirti. Keessuma baatee maqaayyuu hin dha'u jettee akka nama tokko anis biiroon qabaadha, biiroon godhadha. Namni tokko eenyudha? Saidoo malee maqaa waliin dhoofnu yeroo innis gaafa darbe maqaa ishiin dha'uun jenne kanaaf isheen illee maqaa Saidoo dha'uu dhiistee jechuudha. Kanaafuu maal hubanna asirraa Sumayyaanii jireenyuma ishee irratti fookas gooteetti xiyyeeffatteetti jechuudha. Jireenya mataa ishee fi ijoollee ishee faana. Malee gana waa'ee isaanii haasa'ullee hin haasofne haasa'allee hin jirtu. Anyways mirga ishiiti murteeffattee jiraanna namni dirqisiisu hin jiru. Maal dirqii gochuu hin dandeenyu. Saidoon illee jechuudha. Garuu ganamaa jechuudha. Ganamaa viidiyoo ganamaa irratti obboleettiin Saidoo baay'ee kadhatteetti. Isheen Jarman jirtu jechuudha. Baay'ee tokko kadhachaa turte jechuudha. Amma araaramuu qabdu isinii waan baay'ee jettee jechuudha. Saidoon illee wanta akka digimtiitti godhame faa jedhame baay'ee nama mooddee quraanaatti qaraasisii jedhanii. Saidoo garuu eessatti argama? Inni argamu as jira jedhame achi jira jedhame achi deemanii olii magadi deema iddoo tokko illee taa'u salee iddoo tokkotti argadheeyyuu silaa bareeda osootti qaraasisee jette. Innaa gaafa darbe immoo maayitti seetanii kan akka Saidoo obboleessa koo waan ta'eef osoo hin taane dhiira akka Saidoo anaafuu naafaa kennuun jedhanii dhiira akka Saidoo kana naafaa kennuun jedha. Maaliif baay'ee nama hubataa, dubartii kabajaa, baay'ee mana isaatiif hin dhama'a, ijoollee isaatiif akka dhiira bara kanaallee miti. Ani obboleessa kooti Saidoon jedhee osoo hin taane isinuu dhaqxanii ilaaluus dandeessu, ilaaltanittus beektus miidiyaa irrattis argaa ooltu. Garuu Saidoon baay'ee haadha manaa isaatiif, mana isaatiif, ijoollee isaatiif baay'ee addatti yaada. Aniyyuu dhiira akkasii naaf haa kennuun jedha. Sumayyaan garuu baay'ee garaa jabaattee hin diddee. Bakka hinma jabaattee keessan baay'ee haasofna, waan baay'ee haasofna. Waa'ee araaraatiif garuu naan argamtu naa qabamuu diddee. Bakka yeroo kennii fi wal argaa haasa'a ijoolleellee agarsiisii mee haasa'a mari'adhaa maal si godhamaa baqattaatis jedhee nan dadhabeetti. Garuu kadhatteetti deebiinaa deebisetteetti viidiyoo har'aa dubbatte irratti deebii akkanaa deebistu abdiin qaba. Waan tokko naan jedhiin afaan haasa'e jetteettiinisti. Erga tasgabboofte amma iddoo tokko taa'uudhaafis erga murteeffattee araarris jira laata jedhee yaadeen.